Dhaloota Abdiisaa Aagaa. Maaltu nyaata gurra arbaa yoo saree jimmaa malee, maaltu gata gurra abbaa yoo gadhee ilmaa malee jedhe geeraraan biyya abbaa koo. Dargaggoo gootni kun dhalootaan lammii Itoophiyaa, dhiigaan ilma Oromoo lixaa, Oromiyaa Wallagga Bahaa, magaalaa Naqamtee akka ta'ee fi qaxaleen kun waggaa 23 dura akka dhalatee himamaa jira. Dhiigni gootummaa abbootii isaa kan Abdiisaa Aagaa isa keessa akka jiru tilmaamuun nama hin rakkisu. Dargaggeessi kun maal taanaan goota jedhame laata? Dargaggeessi kun waraana qilleensa Ameerikaa keessatti filatamee leenjii isaa xumuree barattoota 819 wajjin waliin kabaja olaanaan eebbifamee jira. Maqaan isaa Soolan Adigooliny Mokonnon kan jedhu dargaggeessichi gulantaa kana ga'uu isaan akka Itoophiyaatti miti akka Afrikaattuu nu boonsa. Akka seenaan isaa ibsutti Soolan karaa warra abbaa isaan warra biyyaaf oolmaa oolanidha jedhamee dubbatama. Bara mootii Haayile Sillaasee keessa bara 1928 hanga 1933tti yeroo faashistiin Xaaliyaanii Itoophiyaa haloo ba'achuuf lammaffaa Itoophiyaa weerarte gootota dhalootaan Oromoo Wallaggaa ta'an wajjin hiriiruun biyya isaa ittisuun diina injifachuun seenaa hojjetaniiru. Karaa warra haadha isaatiin immoo goota beekamaa Fitiwaraarii Mokonnon Jambaree irraa dhalate. Warri kunis akkuma warra abbaa isaasan yeroo weerara Xaaliyaanii dhiha irraa gara bakka waraanni itti geggeeffamutti imaluun gootota akka Fitiwaraarii Moosaa Jijoo fi Qanyaazmaach Abdiisaa Moosaa wajjin ta'uun bosonaa fi dirree irratti diina rukutanii biyyarraa deebisaa turan jedhama. Keessattuu naannoo Booniyaa jedhamutti xiyyaara waraanaa Xaaliyaanii mootora 2 qabu kan boba'aa fi boombaa fe'ee rukutanii gubuun isaanii seenaan guddaa ta'ee har'as mootorooleen xiyyaaraa sun muuziyeemii Wallaggaa keessatti ni argamu. Jedhu egaa warri seenaa kana beekanii. Gootummaan kun ilma isaaniitti darbuun nus akka seenaa kana irraa deebiidhaan dubbannus nu taasiseera. Tarii namni tokko tokko silaa faranjiin tajaajilaa maal nu fayyadaa jechuu malu. Dubbiin akkas miti. Namni hedduun carraa dhabeetti malee, dandeettii dhabeetti malee namni bakka guddaa hin hawwine hin jiru. Dhalattoota keenya waltajjii fi beekamtii sadarkaa idil addunyaa akkanaa irratti arguun ammoo daran nama gammachiisa. Seenaan kun egaa nu boojinaan akkasumas immoo nu hamileessinaan akkasumas akka dhaggeeffachuuf isinii ta'utti egaa afaan keenyaan bareechinee akkasittiin isinii qoonnee jirra. Egaa viidiyoo kana namoota bira akka ga'uuf nuuf qoodaa isiniin jenna. Namoonni subscribing goone namoonni maatii YouTube keenyaan ta'an immoo maatii keenya akka taatanii fi hiriyoota keessaniif akka qooddan gamanumaan isiniif dhaamna. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifamaa iddoo nagaa turaa isiniin jenna. Shalom.